Yoja harka fune kam jirtu kabajam to ta dawato te chenan hodu guyarra kabane jira hodu bisun kan simfana to anabonno wa bekoti dursa anga hodu ba oromia harge ana chenak saniti wirare dinare de debin ka undanga oromia ibu fi hawasana ga tasgabbi dorkun kanitti fu fejru to madden kenye gabasan Umni itiza tigray TDF bakota dadda karin finta de ya amara boba motumma federala jira gulgochuni rafukate ture de fachu isa beksise Kenya county marsebeti ti wulitti bu insa adema jirun ilman oromo woranarra miida ulfata nirraga jira chu madden kenye gabasan gamagratin ilman oromo ibba siyasan biya rabakatani nairobi jiratan manedat buira majira chuni sanis dagame jira Kunnen anga foto Oduu turani ammo Oduu ballinan ba Oromiyaa harge ana chenak sanitti wirare dinare de debin ka undanga Oromiyaa ibu fi hawasana ga tasgabbi dorkun kanitti fu fejru to madden kenye gabasan dablet Oduu kanaf alake jaldesa ba Oromiyaa harge ana chenak sanitti wirare dinare de debin ka undanga Oromiyaa ibu fi hawasana ga tasgabbi kutun kanitti fu fajru to madden gabasan Ilman Oromo jiraattonni cinaaqsan Oromummaa isaanii qofaaf ifatti duulli itti baname jiraachuun humni addaa bulchiinsa naannoo Soomaalee milishaa fi liyyuu hayilii kan jedhaman qindoominaan uummata irratti waraana bananii naannaa cinaaqsan araddoota zoonii makkanniisaa jaha uummata Oromoo cinaaqsan kanneen qubsuma naannoo Soomaalii waldaan geessan seenuun uummata Oromoo ajjeesuu fi qabeenya saamuuf lola bananiin lubbuu fi qabeenya irratti miidhaa hamaa raawwachuun gocha shiftummaa isaanii dirree baafachaa dhufuu jiraattonni naannichaa hegereeniif sineetorkitti himanii jiran gochi dabaa kan abdii illeen ilmaan Oromoo irratti hojjetame ammaas daangaa cinaaqsanirraan eegalee ji'a dabree jira jechuun jiraattonni cinaaqsan kan dubbatan yoo ta'u Tooftaan gabroonfattoota Itoophiyaa yeroo Oromoon gabroomsaa isaa ofirraa kuffisuuf mudhii hidhatee ka'uutti daangaa irraa lola saba biraa wajjin uumee aangoo tursiifachuun amala isaanii tahuutu mul'ata. Yeroo lolli mootummaa bilxiginnaa kanaan ilmaan Oromoo irratti banamee hawaasa Oromoo duguugaa jiru kanatti Sabni nurratti duule abadan isaanii wajjin fuula dura fayyaa tokko akka hin uumne jala muranii beekuu qaban jechuun dureeleen Oromoo dhimmicha dhiheenyaan hubatan dubbataa jiran. Soomaalee yeroo hunda yeroo mootummaan Oromootti jabaatu ergama alagaa fudhatanii nurratti duuluun kan beekaman amma harge baanaa cinaaqsanii namoota 50 olii fi loonii fi gaala 50 ol. Saamanii mana jireenyaa 70 ol gubanii jiraachuun ifoomee jira. Naannoo Harargee lixaa meeshoo fi asabootittis kan deemaa jiru kanuma jechuun keessa beektonni dubbataa kan jiran yoo ta'u, ilmaan Oromoo roga hedduun diinni guuza itti kadhachaa waan jiruuf of eeggannoon barbaachisaa ta'us laamanii jiran. Karaa biraatiin qeerroon cinaaqsan sochii fi iyyannoo uummataa jechuun. Waraqaa barreessaniin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa godina Harargee baanaa cinaaqsan meeybaasii yookiin zoonii makkanniisaa Oromoo Oromiyaa araddaa Arbaa'e jedhamtu waraanni liyyuu poolisii naannoo Soomaalii daangaa Oromiyaa keessa qubsiisuun iddoo waalgoo jedhamtu irra turuun isaanii kan yaadatamu ta'uu ibsuun ammaan dura waraanni kun qotee bultoota nagaa irratti dhukaasa banuudhaan miidhaa lubbuu fi qaamaa dhaqqabsiisaa kan turan yoo ta'u ammaas gocha isaanii kana irra deebi'uudhaan araddaa Oromiyaan bulchitu seenuun qotee bultoota nagaa irratti weerara bananii jiru waan ta'eef mootummaan Oromiyaan bulcha ofiin ju'u yoo jiraan oolee osoo hin bulle weerartuu kana daangaa Oromiyaa fi ilmaan Oromoo irraa deebisuuf akka mootummaatti humna mootummaan weeraru sangitu qabatee akka dura nurraa dhaabbata. Waamicha goona jechuun qeerroo naannaa cinaaqsan kun yaada isaanii goolabanii jiran. Humni ittisa Tigraay TDF bakkoota adda addaa gareen finxalee amaaraa bobaa mootummaa federaalaa jira gulgochuun irraa fudhatee ture deeffachuu isaa beeksise. Gama biraatiin godina abbaa booraa aanaa daarimuutti farreen qabsoo Oromoo waraana bilisummaa Oromootiin adabamanii jiru. Dabalatoo kana akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessina.
Humni tisa Tigray TDF bakkota adda addaa gareen finxaleeyyii amaaraa bobaa mootummaa federaalaa jala gugachuun irraa fudhatee ture deeffachuu isaa beeksise. Gama biraatiin godinaalee abbaa booritti namoonni farreen qabsoo oromootaan waraana bilisummaa oromoon adabaman. Gareen finxaleeyyii riistii barbaachaaf walitti bu'insa mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay akka carraatti fayyadamuun bakkoota adda addaa naannoo Tigraay jalaa baafachuun humnaan erga qabatee booda qabeenya lammiilee Tigraay hedduu saamuun namoota nagaa miiliyoona 2.5 godaansisuun isaa ni yaadatama. Waraan ittisa Tigraay labsii waraanaa lulaa abbaa naggaa jedhuun haleellaa guyyoota 10 waraana mootummaa federaalaa irratti fudhatee loltoota mootummaa federaalaa naannicha keessa erga qulqulleessee booda labsii duulaa maqaa dubartoota Tigraay jedhuun guyyaa 2 dura geggeessuu eegaleen naannolee kibba Tigraay weerartoota irraa bilisa baasuu beeksisee jira. Akka dubbiimaan waraana Tigraay jedhanitti bakkoota humni riisti mallaash qabatee ture horamsa qotaa fi alamaaxaa galgala kaleessaa bilisa baasuu ibsaniiru. Waraanni Tigraay hoggaa magaalaa alamaaxaa gahu uummata gammachuun kan simatee fi miira bilisummaan guutameen turanii jedhaniiru ibsa isaaniitiin. Mootummaan naannoo Amaaraa duula waraanni Tigraay jalqabe kana danquuf fidhattootaa fi milishoota naannolee Oromiyaa fi Affaar irraa fudhachuun danquuf yaalus konkolaataa waraanaa dabalatee meeshaalee waraanaa mootummaan federaalaa isaaniif kenne taankii hedduu gatuun yaakotti nabaase jechuun gara manaa dacha'aa jiru. Maqaa olaantummaa seeraa fi Itoophiyummaa jedhuun gareen finxaleeyyii Amaaraa seenaa weerartummaa abbootii isaaniirraa baran hojiirra oolchuuf carraaqaa jiran lammiileen biyyattii dammaquun waan baraniif nu baraaraa jechuun watwaataa jiru. Naannoo yeroo ammaa maqaa abbaa riistummaatiin finxaleeyyiin Amaaraa gaafachaa jiran raayyaan lafa Oromoo fi ilma Oromoo dagatamaniidha. Gama biraatiin godinaalee abbaa boor aanaa daarimootti farreen qabsoo Oromoo waraana bilisummaa Oromootiin adabamuun isaanii dhaga'ame. Aanaa daarimuu ganda uchee jedhamutti hooggantoonni gandaa namni maqaan isaa Dirribaa Caalii jedhamu irra deddeebiin shanee jedhee dargaggoota rakkisaa ture gorsaa fi obsa yeroo dheeraa booda hiriyaa isaa waliin du'aan adabameera. Gandi Uchee jedhamtu kun godinaalee Wallagga lixaa Qeellem Wallaggaa fi naannoo Gambeellaa waliin kan wal daangessitu hoggaa ta'u naannichatti waraanni bilisummaa Oromoo baay'inaan hojii miseensota leenjisuu ni hojjeta. Akka namoonni yaadanuuf kennan himanitti tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo obsaa fi gorsa yeroo dheeraa booda lukkoolee diinaa irratti fudhachuu eegalee feexa bahiinsa qabsoo sabichaaf murteessaa ta'uu himuun iccitiin injifannoo waraanni Tigraay TDF argates kanumaanii jedhaniiru. Waraanni ittisa Tigraay TDF baatiiwwan 8 keessatti miseensota bulchiinsa yeroo Tigraay kan mootummaan federaalaa muudee garsitti erge keessaa gara namoota 44 du'aa fi madoon adabuun isaa ni yaadatama. Guyyaa galeessaa qindeessaa muuziqaa Daawit Taaddasaa fi artistoonni Oromoo namoota 6 qabamanii hidhamuun dabalatu dhokanaa Firaastaa Mahammad Akka Armaangeet isiniif dhiyeessa. Daawit Taaddasaa fi waayillan isaa kaleessa hidhaman hiikamoon himame. Guyyaa kaleessaa qindeessaa muuziqaa Daawit Taaddasaa fi artistoonni Oromoo namoonni 6 qabamanii hidhamuu odeeffannee turre. Artistoonni Oromoo kanneen mana hidhaa magaalaa Finfinnee waajjira poolisii 3ffaatti hidhamanii erga turaniin booda kaleessuma hiikamuu isaaniif kan nuuf himame. Weellistoota Oromoo hedduun dhimma aartii Oromoo irratti waan dalaganiif qofa dhiibbaaf dararaan irra ga'uu isaa yeroo adda addaatti gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu biraatiin daandiin naannoo Oromiyaaf Amaaraa wal qunnamsiisu sigigaachuun citee jiraachuun dhagahame. Daandiin naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa wal qunnamsiisu kan kaaba Oromiyaa irraa argamu daandii sulula laga Abbayyaa sigigaachuun adda cituu isaatu himame. Akka maddeen miidiyaalee hawaasaa irratti jahanitti daandichi miidhaa sigigaachuu irraa kan ka'e akka addaan citee himama. Sababa kanaan tajaajilli geejjibaa naannolee 2 walitti fidu addaan cituu isaatis kan eerame. Keeniyaa kaawuntii Marsabeetitti walitti bu'iinsa adeemaa jiruun ilmaan Oromoo Booranarraa miidhaa ulfaataan irra gahaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan. Gama biraatiin ilmaan Oromoo dhiibbaa siyaasaan biyyarraa baqatanii Nayiroobii jiraatan mana hidhaatti guuramaa jiraachuun isaaniis dhagahamee jira. Beenyaa Gammadaa dabalatoo dhokanaa wanta qindeeffate qaba. Biyya Keeniyaa kaawuntii Marsabeetitti walitti bu'iinsa adeemaa jiruun ilmaan Oromoo Booranaa irraa miidhaa ulfaataan irra gahaa jiraachuu maddeen gabaasani. Kaaba Keeniyaatti ilmaan Oromoo Booranaa hedduminaan keessa jiraatan lafa akaakilee irraa dhaalanii guyyaa har'aa gahan irraa nyaaphii buqqisuuf lola bal'aa banuun mana jireenyaa dabalate qabeenyaa hedduu barbadeessanii jiru. Qabeenyaan barbadaa'u irra ce'e lubbuun daa'immanii rasaasaan dhaawamanii ajjeefamuu namni gamasitti bilbiluun irraa odeeffanne HNN'tti himee jira.
Wanne egi dien kanade mo jira county tana irnunjurtu nam tokolle irnunjurtu nama irnunjurtu la fair irnunjurtu ori xenalle irnunjurtu sanin tar wan kana go jir tangara na dan de garan war dira inde amo ilme do yo han nam du yo han jolle boda boda do gara da kala tinde county godina mar sabeti ti yero gara gara tu walitti bu en si o mamus enne amma kun heddu ulfata da jeru hojjetan motumma county mar sabeti kantan ab gal galodida Namni jedhaman akka jedhanitti boorana lafa irra balleessuuf Somaaliya Mogadisho irra osoonafin nutti duulaa jiru jedhu. Gama biraan ilmaan Oromoo dhiibbaa siyaasaan biyyarraa baqatani magaalaa Nairobiitti UNHCR jalatti galmahanii jiraatan namoonni 100 ol ta'an gandaa juujaa jedhamu poolisiin mana jireenyaa isaanii keessaa adamsamanii qabamuun hidhaatti darbamuu maddeen gabaasan. Akka maddeen keenyaa jedhanitti ilmaan Oromoo Keeniyaa keessaa adamsamanii qabamaa jiraachuu himuun namoota qabaman kana heeksisuuf UNHCRitti yennus hanga yoonaa falle arganne hin jiru jedhu. Miidiyaan biyya Keeniyaatti beekamaa NTV jedhamu akka gabaasetti namootiin 104 kan mana tokko keessatti walitti yaa'uun jiraatan arge poolisiin Keeniyaa hidhee jedha. Namoonni kunneenis mana murtiitti akka dhiyaachuu malan hime. Haa ta'u malee namni miliqee poolisii hirkaa bahe tokko akka jedhutti dhiibbaa siyaasaa imbaasiin Itoophiyaa Keeniyaa jiru nurratti raawwataa jiruun hidhamne jedha. Injiineer Tasfaawun Camadda hayyuu Oromoo Abbaa Gadaa Dabbasaa Guyyoo mana jireenyaa isaanii Nairoobii butamanii dhabamsiifamuun isaanii kanaan dura ni yaadatama. Hayyeen kabajamtoota daawwattoota HNN oduun keenya kan guyyaarraa kan hangasii ture. Oduu dubbisuun kan isin faana ture Hnn Oduu Oolmaa waa beekooti. Ogeessi kaameraaf suur-sagalee Beenyaa Gammadaa sun faana ture qophiilee HNN afaan biroo wajjin turte gaarii.